Oromoon hayyuun qabdu abbaa garaa malee naan jechaa jirta. So Oromon, the only educated person, the only wise person that Oromo have is only Jawar naan jechaa jirta out of 60 million people. Yooniin argitee misunderstand si godhe malee. Kanaaf namni Jawar waliin dhaabatu dhabame. Namni waliin Jawar waliin hin dhaabbanne mootiyyuu hayyuu miti. That's exactly what I understand from what you just said. Tokko kana. Lammaffaa Jawar kophaa isaa deemee akka kaleessaa Oromoo emotional godheetiin mootummaa amma jiru kanarratti waan gaarii dalagaa jira jechaan jiruan. Itoophiyaan harkiteen waan gaarii mootummaa lafa sanii dalaguyyuu harkatteen beetu akkasitti amanaan. Uummanni illeen lafti illeen nama harkiteetiin gurra ofiitiif yaadu malee nama biyyaaf yaadu nama uummataaf yaadu harkattee beeti jedhee nama. Haa ta'u Jawaar akkuma kaleessa kophaa deemeetiin uummata kakaasuudhaaf hawwii qaba malee wanni inni harkiteetiin ummata miliyoona 60 kana keessa nama tokko ka isa wajjin dhaabbatee yaada isaa deeggaree Jawaar nutti wajji jira je'eetiin dirree baasee dubbatu akkamitti dhabneedhaan gaafin kiyya. How come is he better than these all people? 60 million people means it's no joke. Sigale, how come we don't see anyone stand beside him? Akka gaafa dhengaddaa sanitti illee asoo ta'e. So which means you telling me basically wala manaan jechaa jirta. Tokko Oromoon hayyuun qabu Jawaarin malee naan jechaa jirta. Lama Oromoon miliyoona 60 kun tokkollee faayidaan qabu isa qofatu miizana keessaa qabaa naan jechaa jirta. That's what I understand. Yes, I understand. Okay, look at what I said. Just 1 second. Let me 1 second. Let me 1 second responding. Tony, jechekete akkata atti fudhatte. 60 million Oromoni young generation wajjin dhaabatee jira. That means agarteetiin ummata miliyoona yaangi wajjin dhaabate kana hayyuu miti jechuun hin dandeenye. Ani hayyuun siin jedhe ka aybayeetiin eega ammootu waytuma inni aybawu callaa as bayan kuni hayyuu akkamii siin jedhe. Wayta chaansii argatanillee chaansii yoo innummaanuu 60 miliyoonii kana harkatti qabateetiniin ka agarteetiniin wannoo godhu taate waytuma inni hidhameeyumaa chaansii dhabanidha. That's what I'm talking about. Garu atamo ama ka edipedi akka ijoollee daa'imaa gamaa walitti deebisan san ani bakka sanii bakkeen ani irraa dubbata. Yaadu bakka kee kanarratti rasii jabeessee gara taanu fufna walii yoo deddeebifnellee beektaa hin dheeranna namni kullin ajandaa dhaba. Carraa dhaba. Laal seefu awnu nu jechaa jirru maddaalleen akka tibsetti Oromoon hayyuu hin qabduu hin jedhu. Hayyuu Oromoon qabdu kan Oromoo dhugaan haqaaf dalagu dhabnee kan garaa malee jenne period. Kanuma Oromoon 1000 of hayyuu qabdi. Professor, doctor, maarre, PhD warra dalaga warroota nam hedduu qabna hedduu lakkoofneen fit. Garuu hayyoota san keessa nama haqaan ummata kanaaf quuqamee akka Jaawarit dalagu hin arganne. Asoo jiraate namni tokko namni agartee isa cinaa dhaabbatee hayyuu haqaaf dalagu ka benefitii mataa isaatiif hin dalayne asoo tokko kan jiraatu ta'e arra Jaawar cinaa dhaabbatanii sila Jaawar arrallee hayyuu 1000 isa duuba jira. Si galee 1000 jira 1000 of hayyuu jira. Garuu gaafa isa bara dukkanaa caacaaluu hundeessaa ajjeesa kanu kararra galaa turre san kadhachaan turre nu miidiyaa irratti hayyoota amma nu duraan hin qabne jenneetti somamaa turre. Harka nu darbanii ignore nu godhanii miidiyaa Tigraay miidiyaa house irratti galanii aktivistii Tigraay ta'an turre beeka biraatu dhiisi. Kami duuba hayyoonni nu warraan tan amma Jaawar gane jennee irraa dubbanne. Kan kaleessa akka Jaawari saba kanaa bu'aa buusee har'a immoo Jaawar gane kamiidha. Kun bilchiginna gale warra badhaadhe warra afaanii waa darbanii dubbii dhoorgan haasaa wanni bareedu takka reefu beekta bonaan naa himee silaasirra dubbadha garuu kolfaan nama fikki beekta. Soo jarri waa afaan si buuftee akka hin dubbanne si gooti hayyoota akkasii jira hayyoota ni qabna 1000 of hayyuu qabna garuu hayyuu sabaaf quuqamu hin qabnu warabbi kanuma jenna. Jaamsi Jamaalillee wanni dabre eenyu kenni nama bonaansaa fudhadhu beete yeroo dheeraa fudhattellee daqiiqaa 3 Shawwal in jechuun 15 waliin dhaabda. Amma yaada jiru harkaa bittinneessitanii beektanii waan sila irratti haasofna jennee. Wanti irratti haasofnu ilaala ajandaa irratti haasofnu 1 minute give me 1 minute ajandaa irratti haasofna buleessu ajandaa beekta namni waan biraa keessatti fidee nu balleessaa. Laala wanni nuti irratti haasa'uu barbaannu lola amma mootummaa Tigraay fi
I mean Eertiraa fi Tigraay faannoo wal taatee mootummaa Oromoo dhahuuf deemti nu birmadhaa bilchiginnaa kana. Dhuguma mootummaan kun mootummaa Oromooti. Lolli kun bu'aa maal nuu qaba miidhaan isaa hoo maal kan jedhu kanarraa asumnatu. Akka seefi carraa kana dhibii fudhadhaa akkasii hin deebi'a. ajandaa seefuu kana damaddamnu malee biran tarru dhiiroo. Isa kana qixqix goone amansiifnee yookaan amansiisee bira taruu qabna. Haa ajandaan didi haa itti seefuun kun ayilanyaadha beektanii akka laayyootti mo'achuu hin dandeettanii. Seefuu gaafii inni kaasu kanaaf akka lamatti fudhaani. Hayyoota biyya keessaa fi hayyoota biyya alaati. Hayyoonni kunniin jawwee cinaa jiran moo hin jiruudha. Maaliif isa cinaa dhaabbatanii hiriiruu dadhabanii maa jalaa deebi'aniidha. Look gaafa takka jedhee jawween Oromoo First jedhee as ba'erraa hayyoonni biyya alaa keessa jiran hayyoonni Oromoo kumaatamaan kitilaan Oromoon qabdu Jawaaritti garagalan. Akkamitti nuyi waggaa 30 40 50 bosona keessaa fi qabsoo garagaraa osoo godhaa jirru Oromoon nu dhagayuu didee Jawaar kaleessa as ba'ee jecha takkattii tanaan nu hunda caale inaaffaan jedhu isaan qabateeti Jawaar kana bakka argitanitti nu ajjeesaa jedhaniiti miidiyaa hunda irratti itti duulchisaa turanii so hinaaffaadha. Sababa saniif pointii inni Oromoodhaaf kaasee irratti ummanni Oromoo walii galu hunda irratti falmii garagaraa godhaa turanii. Fakkeenyaaf qeerroo bakkeenya jedhatti qeerroo nutu hundeesse jedhaniiti falmii godhaa turanii. OMN gaafinni dhaabe nullee OBN immoo waan akkasii wayii jedhaniiti uumanii falmii addaa ONN jedhanii katakkaa waggaa 50 60 hin qabne Oromoon uumanii faallaa Jawaar qofa deemuu fi Jawaariin kuffisuu bakka arganitti isa jiisuu fi akka inni dhabamu gochaa turan. Sababni kana godhaniif maali? Isa kanatu knowledgeedhaanillee jara taree argamee akkaataa Oromoon itti gurmaa'uu fi akkaataa Oromoon itti tokko ta'ee diina ofirraa dha'uu danda'u irratti dalagee wanta inni fiixa baasaa jiru waan arganiif isa taargeetii godhatanii uf jalaa dha'uudhaaf yaalii garagaraa godhaa turan jechaadha. Haga sadarkaa gaafa inni biyya galuutitti illee waa lamaaf jibbi kun irratti jibbii fi hinaaffaan kun irratti godhamu. Tokko isatu ilma Arseeti, lammata ammoo Muslima. Muslimni Oromoo hin hogganu, ilmi Arsee Oromoo hin hogganu wanta jedhamutu sammuu isaanii keessa jira. Kanaaf hayyoonni biyya alaa jiran kan mirga dubbachuullee mirga Jawaariin cinaa dhaabbatanii Oromoo bilisoomsuullee qaban dandeettiillee qaban hinaaffarraa kaka'e isa taargeetii godhatanii akka inni kufu godhaa jiranii jecha ilaa har'aatitillee even gaafa inni biyya galee hidhamellee gammachuu itti godhaa turanii gaafa inni ba'e immoo maa ba'e bakka argitanitti mormarraa darbaa jedhaniiti itti labsaa turanii ni beena walumaan beena jechaadha. Soos hayyoonni biyya alaa kanniin hayyoonni biyya keessaa rakkoo lamatu irra jira. Tokko sodaa mootummaa qabanii akka fedhanitti ba'anii Jawaariin cinaa dhaabbatanii Jawaariin siif jirra sifaana jirra jedhanii isa wajjin dhaabbachuudhaaf sodaa mootummaa qabanii bakka argetti mootummaan kaan ajjeesee kaan qiliin toti darbeeti kaan sodaachisee dalagarraa ari'ee akkasitti akka jarri hin dubbanne afaan lugaamee jiraachisaa jira jechaadha. Karaa keessaatiin wanni isaan Jawaarii waliin godhan. Tokko siyabe jaamsin irraan fattee barjittu daqiiqaa 3 silaa dhugan. Torba waliin 14 eegalte jechuudha. Namoonni biyya keessaa tokko sodaan isaan qaban sodaa mootummaati. Lammaffaa waa butatan mootummaa jala qoonqoo isaaniitu mootummaa irratti dipendi ta'ee jira. Mootummaa san falminaan qoonqoo isaaniitti cufama. Siigalee damoozaan maaliidhaan hannaawwan garagaraatiin mootummaa jalatti gurmaanii waan jiraataniif ol bayanii mootummaan akkana Jawaariin deeggarra gaafa jedhan qoonqoo santu itti cita jechaadha. Karaa keessaatiin wanni isaan Jawaariif hin godhin hin jiru. Ilaa har'aatti sadarkaa ministiriin bahee isa kennamu maatrikiin bahee isatti kennamu doktoroonni analaayisii wanta daataa biyya keessa jiru wanta hunda wanta mootummaan guyyarraa irra oolee irra bulu marii jarri godhaa jiru hunda Jawaariin biraan gahaa jiranii jechaadha. Mubaarak. Okay. Chaansii jiru kana fayyadamaa dubbataa qo'ee jaalannoo. Amma is all about wanni isin jalqabdanii daqiiqaa 3 ta'e fayyadami. Chaansii doonaa daqiiqaa 3 ta'e fayyadami. Go ahead. One single wannoota ullee hin fayyadama. Rooba reefa ana dabarse namaa fi obsi.
Amma wanni jiru namni kamuu is kind of complication case jira beekte waa'ee duubatti deebinee jira jecha. Amma is not about duuba deebi'u bakka jirurraa gara duraa deemuu barbaanna. Wanni dabre deebisuu hin dandeenyu. Chaosii keessa baane deebisuu hin dandeenyu. Seenaadhaaf lafa haa taa'u sun. Amma garuu bakka amma jirurraa eessa garam deemuu qabnaa. Gaafa abiyyi faannoon Itoophiyaa makataanoo jedhellee alfool zaaree ka faannoo gaa xalaat ሆነዋል. Gara duubaa deebuun aasfalligam. Sigalee waan chaos inni dalage hedduutu jira homaa jijjiiruu hin dandeenyu. Garuu garee fuulduratti waa jijjiiruu dandeenyu. Amma rakkoon amma keessa jiru irratti dubbachuu qabna. Amma irratti tokko even number one gaaromina abiyyi Ahmad dalagee fi hammeenna isaatu namni diskiraab godhu hin jiru jibbaa waan guutamee fi even Jawhar Mohammed day one maaliif akka abiyyi prime minister ta'uu hin qabu jedhee qeeqeyyuu girrisootti mittaaqoo አይመስለኝም ያንን ምስጢር. Secondly, maaliif Jawhar eega biyyatti galee moo abiyyi maaliif akka deeggarellee I think understand ያደረጋቸው አልመሰለኝም. cal jettanii walumaan harka hooyi jettanii gurgutuu iyyuu malee. Sarrallee abiyyi balaaleffate hooyi. Borganama deebi'ee abiyyi waliin nagaa buusaa waabbichi wadafit. Waan akkana keessaa baanee waan common sense tokko bira dhaabbachuu qabna. Waan amansiisaa illee sammuu qabda mataa qabda waan akka sabatti akka dhalataa Oromoo tokkotti egereen uummata kiyyaatii fi egereen biyya kiyyaatuun akkamii jettee sacrifice kafaluu qabda. Ati Jawhar is 1%, I'm 1%. Jawhar akka hayyummaa waan bareedetti saba kana waan sabaa tolu fiduu danda'a. Kana wanni jiru amma wanni jiru maalidha? Biyyatti Oromoon addaan qoodamnee bittinnoofnee diinni keenya immoo kakalee waliin dhawaa turre tokko ta'ee nu nyaachuuf as deemutti jira. Okay? Duuba yoo har'a Oromoon bittinnaa'e diinni kun waliigalee tokko ta'ee dhufee Oromoo kana gara galchee aangoo har'a xiqqita boqqottullee dhalataa Oromoo tokko biyya bulchu jira. He's a prime minister. Literally balaa duraan silaa gaaga'ama hama akkamii akka in the political ነገር politicize ማድረግ ጥሩ አይደለም. ኦሮሞን akka መለሳ akka ማርee akka ምናምን የሚባል ነገር የለም። ክሽቲባ ኦሮሞን bulchiinsa abiyyi keessatti politikaalii miidhamee jira. Okay, akkana isin. Okay, ingeen ergitanyaanin 3 daqiiqaa armollaam jamaa. Wallahi kudha torba dhaabdee diidamarra jirta. Herreega yoo dandeette kaa herreegi maal godha re'ani. Hin dandeettaami? Okay, thank you. Namni birii eenyu roobaa cuuf daqiiqaa diidamii sadii dhaabda. Hayyee. Galatooma yaada bareeda asii kabajaan kana haasa'uun kun waan iddoo nama gammachiisu. Osoo danda'amee daqiiqaa sandiqoo wal daballe gaarii ture. Haa ta'u ani hayyuun tokko gartee ka dubbatee gartee quuqaa sirraa buqqisuu gartee ka rakkoo si dhufu tilmaamee fagoo sitti himuu gartee ka yaada kan kee yaada uummataa sirraa dubbatee gartee furmaata sii kaayu hayyummaa kana yoo iskiraab godhee namni bifa kanaan gartee Oromoo tajaajilee hin jira jedhee yaadu yoo Jawhar hin taate malee. Taaseet gartee hayyummaa hayyuu namni jedhu sun gartee hayyoota jedhanii waamu sun mul'isuu qaba uummataa dalagee uummatarraa dubbatee rakkoo uummataa himuudhaan hayyummaas garsiisuu qaba. We don't see so far. So from beginning jecha kana lammaffaa dhimmi siyaasni I think waan afidee ta'aa deemu na fakkaata. Gaafa duraa Jawhar abiyyiin faarsee lamuu deebi'ee qeeqee situation waliin deema. So uummanni keenya bifa kanaan siyaasa si oofachuu danda'u qabu. Sa'aatii abiyyiin deeggaruun sirra jirutti deeggaru sa'aatii qeequu qabdutti qeequ. Sun nama poolitikaa zamanaawii keessa jedhamu warri keenya jedhu san jecha ammayyaawaa kan moderniif. Kanaaf bifa kanaan osoo abbideetu goone siistamuu keenya iyyuu akka uummanni keenya waan akkanaa kan osoo gartee hubannoo qabaate. Seegalaami kamtu irra bu'aa qaba. Akkamitti uummata keenya kana rakkoo keessaa ga'ama keessaa gartee furmaata bifa kamiin fiduu dandeenya. Haala yeroo wajjin ammayyoomsuu danda'uu qabna. Gartee uummata keenya dhimma siyaasaa gartee diinagdee uumama ta'e haa ta'u. Waan tokko qofa irratti gartee ciccinee hafuun namni kun diina warri kun diina jennee qofa irratti gartee akkas duuba deebinee regiree godhuun kun bu'aa hin qaba jedhee yaadu let's stand. Gaafa duraallee jaalannee Jawhariin sappoortinee mootummaa kana nama hedduus deeggaree haala kana nama hedduutti galee nama hedduu kasaaree biraa deebi'ee argan deebi'an warri irraa deebi'e. Warri hagammaallee waliin jiru gartee haga arguutti haa dhisnu. Qeequu dhabne maaltu yaada kamtu bifa kamtu uummata keenya. Haa mee uummanni keenya irra guddaan maajoritiin nama keenyaa maal barbaada? Uummanni keenya maal barbaada? Biyyi keenya maal barbaada waan jedhu. Haala yeroo irratti haala yeroo wal qabatee akkamitti uummata keenya
rakkoo keessaa baasa. Rakkoo sa'aa san keessa jiru rakkoo sa'aa kana keessa jiru rakkoo nageenyaa kan uummanni kennu. Rakkoo nageenyaa kana bifa kamiin baatu. Eenyuyyuu haa bulchu. Eenyu carraa haa qabaatu. Eenyuyyuu gartee biyya hoogganaa jiraatu. Uummanni keenya bifa kamiin seef ta'uu danda'a. Daqiiqaan dhume. Okay. Galatoomi. Ibrahim Loodee daqiiqaa 3 qabdachuuf 20 jaadha. Anamma ani waan irratti hundaa'u waan amma ajandaa isin mana keettan. Fakkeenyaaf ajandaan maalidha? Wanta amma lola amma deemamaa jiru kanaafi kan irra deemamaatiin hin jiru mootummaan Oromoodha biyya bulchaa waan jiruufi yookaan Oromoon biyya bulchaa waan jiruuf kanaaf Oromoo kuffisuuf deemamaatiin hin jira. Eenyu Shaabiyaa Amaaraa fi Amaara warra Faannotii fi Eertiraa warra ciccitee jechuudha. Ani kan akka nama tokkootti akka yaada kiyyaa akka walaalummaa kiyyaatti yoo yaadu tokkoffaa biyyattiin suni gaagaama amma keessa jirtu kanaa fi ikonomii akkatti amma hammaate kana jiru akkatti qaala'e kana sababa kan ta'e tokkoffaa wal dhabiinsa lola biyya keessatti nageenyi dhabamu biyya keessatti jechuudha. Kuni maali? Fakkeenyaaf yeroo Tigreen biyya biraatiin dhiisaa isin wal waraansuma biyya keessatti Tigree fi Abiyyiin jidduutti yookaan Tibeellee fi Abiyyiin jidduutti isan keessatti namni miliyoona dhume maallaqni hagas jiru hagas gahu qisaasamee biyyattiin agartee rakkina guddaa keessa hin ta'e jechuudha. Waan amma viidiyoo kana jedhu agarta. Tokko lammii irraa qarshii Itoophiyaa 71 barbaannani biyyattiin liqaa keessa seentee yookaan negatiivii keessa seentee jechuudha. Kanaaf ani walumaa galatti akka Oromoo tokkootti loliinsa amma deemamu kanaaf sochiiwwan amma godhamaatiin hin jiru kanaaf lolaa deemamaatiin hin jiru kanaaf akka Oromootti Oromoon keessa galuu hin qabu. Mootummaa Oromoo wanni jedhamu hin jiru akka yaada kiyyaatti. Murna agartee Oromoo keessaa baate malee. Fakkeenyaaf Abiyyiin masaraa seene already seene namni biraa waan furmaanni waan hin jiraanneef yeroo san Oromoon qabsaa'ee qabsoon adda addaa geggeeffame sana booda garuu Oromoon bu'aa maal argate. Qeerroon fakkeenyaaf 5,000 kan itti dhufe sun bu'aa maal waan kana gubbarra argate yoo jenne zero. Ammallee mootummaan kun yaada ofii oofaa jira malee. Akka Itoophiyaatti yaada ofii lafa kaatetti bulchaatiin hin jira malee Oromoo keessaa haa ba'u malee wanti Oromoo wal qabatu illee hin jiru. Maali mee bu'aan Abiy jiraatu Oromoon argate? Nageenya dhabee, gadi bahuu dadhabee, sigalee rakkinoota adda addaatu gahaatiin hin jira. Kana exactly waan argaatiin hin jirru, waan qabatamaa irraa haasa'uu qabnaa jechuudha, waan tahaatiin hin jiru. Kanaafuyyuu an lola amma deemamu kana gochi wanta adda addaa agartee wanta warroonni amma agartee warra viidiyoo sobaan kijibaan Oromoo akkas ta'uu edda maal jedhanii uummata keenya itti oofan kuni Oromoodhaaf bu'aa hin qabu. Oromoon akkuma gaaf duraatti PLF fi mootummaa walirraa deemtu san balaaleffatee lolli hin barbaachisu jedhisanitti Oromoon ammallee balaaleffatuu danda'uu qaba. Yeroo hunda warra siyaasatiif harka dhoofte biyya kuffisuun biyya gara lolaatti oofuun bu'aa wayiitillee hin qabu. Lolli kun Oromoodhaaf bu'aa wayiitillee hin qabu. Mootummaan Oromoo achi gubbarra jiru wayiitillee hin qabu. Time is up. Galatoom. Seifu, daqiiqaa 3 qabda. Thank you. Galatooma waan hedduu kaaftanii. Dura dursoo waa'ee arkiteetiin biyya idaa biyyi keessa jirtuuf marree kana ikoonomistoota adiifnu. Maaliifin jedhee kana addunyaa tana keessa biyyi idaa keessa hin jirre hin jirtu. Ameerikaan ta'a addunyaa tana control gootu. They are in debt of $41 trillion. $41 trillion means it can buy the entire African continent. So kana san ikoonomistoota adiifnu. Kalammaffaa wanni an jechuu fedhu Jawaar obboleessi keenya jaalatamaan ni jaalanna, kaleessas ni jaalanna, har'allee ni jaalanna, ni kabajna. Gaafiin kiyya kaaniin sirraa qabu maali? Yoo arkiteetiin Jawaar dhugumaan biyyatti diigamaa jirtu tana dhaabuu ka arkiteetiin diigama kana dhaabuudhaaf yaada qabu ta'ee akkasuma arkitee ummata biyya kanaa akka cinqamaa jiru kana cinqii tana akka irraa dhaabbattu haa gammaatu nu gaha. Kanaa ol uummanni keenya barbaachisu cinqii tana asitti nurraa dhaabbachuu qabdi jedhee ka yaada qabu ta'ee Jawaar akkamitti arkitee diyaaloogii tokko irratti uummata kanaa walii galee waan biraa yoo dhabne Oromummaa irratti walii galla Oromummaa irratti walii gallu tana irratti akkamiin waliin dhaabatanii haasa'uu dadhaban tokko kana. Lammaffaa yoo arkiteetiin hayyuun akka Jawaaritti yaadu hin jirru ta'e what is the value of the 60 million people?
Sigalee namni tokko kophaa ka'ee deemee quuqumni tokko kophaa fuulan dhiquu jedhan. Why? Because it doesn't have a value to wash the entire face. Sigalee humna waan hin qabneef fuulli tokko qubni tokko fuula guutuu dhiquudhaaf. Sigalee haa ta'u Jawaar arraan tana biyya diigamuuf deemtu tana. Biyya tana hooyee jedheetiin akka dheengaddatti arkiteetiin guruppii isaa warra isa jala deemu qabateetiin. Biyya tana nu harkatti diiguu yaada qabamoo sigalee namticha kana wajjin waliin taa'ee warra bosona jirullee qabatee sigalee hanga dhumatti dhiibeetiin biyya tanaaf nagaa buusuu qaba jennee yaanna. Which one are we picking? Amma ka jechaa jirru bar we are supporting Jawaar akka jaalala Jawaarii fi malee arkitee wanni Jawaar qabatee dhufe ka arkitee arra biyya tana cinqii isin keessa jirtu kana keessaa baasu ka Jawaar harkaa qabu hin jirtu. All Jawaar is doing is a blame. He did this happened because of this guy, this happened because, you know, all is blame. Aboo koota haala kanaan jijjiiramna. Haala kanaan biyya keessi deemtu tana keessi keessa baafna. Ummata Oromoo kana ka arkitee jiraanii fuudhatti gale kana. It is not. It's 29 minutes. 29. Digdami jaarraa gadi digdami sagalii meeqa herreegadhu. Do the math. It's not 26, bro. Do the math. Thank you very much. Galatooba amma carraan kiyyaa digdami sagal irraa haga 32 dubbadha jechuudha. Naa qaba. Jalqaba irratti wannan deebisuu barbaadu seefuudhaafi hoyyee Jawaar godhe waan jedhu kana xiqqoosii ilaalcha kan keessa irreeffadhu takka jedhaan. Hoyyee roon taane hoyyeen Jawaar adda isaatti godhe hin jiru. Sometimes when we speak, let's speak with the good manner, with the respectful way. Why? You see, that's why you stop. Hold up. You see? Don't interrupt me. I did not even make my point. Nobody interrupt you. Nam tok interrupt singone. 3 minutes so ini. Hoye miti. I'm not defending Jawaar. It's what is on the ground. What is on the ground irra dubbata jiran. Jawaar what he did is he gazer qabso Oromo gazer godheetiin jijjiiramni dhufe qeerroo fi hawaasa Oromootii fi hayyoota Oromoo biyya keessaati biyya alaa wajjin jijjiiramni dhufe 2018. It's not hoye. It's obviously what we see in our eye. I'm not talking about the Minilik. I'm not talking about Dargi. One kalesa arginirla dubbanacho. That is not hoye. It's a change. Jijjiiramni dhufee jennaan ummanni ala jiru waraanni bilisummaa Oromoo Eertiraa keessaa biyyatti gale. Agartee jijjiiramni dhufee jennaan hawaas ummanni Oromoo ka hidhaa jiru hidhaa bahe Baqqalaa Garbaa faati. Jijjiiramni dhufee jennaan hayyoonni Oromoo ka waggaa 30 fi ala kana achi gara Itoophiyaa gargalanii fincaa'uu sodaatan achi galanii fincaanii Saamsonaatii guuratii biyya galan. Isnaar hoye wayita waa dubbannu less even though nu Jawaari warra jala fiigu hoyyee jala fiigu jette jala fiigu miti dalagaa irraa dubbataa jiranuti. Abiyyilleen gaafa inni dalagaa bareeda Oromoof dalage akkanuma dubbanna. Example xiqqoo si kaayani ani waa'ee nama biroo irraan dubbadhu. Me myself gaafa Opidiyoon tun siidaa waaqoo guutuufa ijaarte. Waanuma xiqqoo na si dubbadda. Airportii sanfaa maqaa waaqoo guutuutiin baasan galatooma, but it's not enough jaanii ture jechuudha. When they do something good, we appreciate them, but we tell them that's not enough. That is what we say in Seifu. Don't gara dogongoraatiin nama fudhatina, please. Akkanatti haasoo inni taamiin kee dhumateera. Galatooma itti baba. Chance na kennitan yana. Daqiiqaa afur nu godha itti fufi. Ayyee galatoomi laalila ani hoyyee teettu leen jibbu. Hoyyee waa mul'ise hoyyee fiiganii galanii miti hoyyee waa mul'isee jechuudha. It show already hoyyeen suni waa mul'isee wayyaanee biyyatti galchee jecha hoyyee san keessa. Amma immoo hoyyeen akkasii deebitii ka jettu san I agree with you. Maaliif yoo jette ka irratti nu hoyyee itti goonu kunis Oromoodha. Waa tokko jedha asin dura Jawaar. Ulee jallatte ibiddaan qajeelchinaa jedhe. He did his part.
itti himee jira. Qajeeluu didan dadhaban signaaliin amma mul'atu maaliree signaalii ulee san agartee yoo dadhabde wannoo afar bilaa tokkon beekaa mikaraw imbaalee kaale makaraw yim karaw moo maali jedhan san agartee waan san qajeelatti illee ta'uu baattu afar bilaa san beekaa makmaaka sanii namni kun garteetiin jedhee jiraasiin durallee. Waan kana badhe mala faul ka etini waan itti utaaleetini waan kana mara mul'isuu miti. Hiisee jallataa keenna ulee keenna ka jallatti ni qajeelfanna jedhe. Wayita akkasitti itti yaataniitiin akkamitti qajeelchitaa jettaniitiin loltan san. Best. He try his best. Garuu amma ummatatti himuun dirqamaa inni dirqama himaa jira malee waa tokko no kaayaan jiru ummata caqasa waan kana himne kadhanne dadhabne kadhaa yoo likkii taate maarbe bazaa imarraal muumaali jettan san afaan afar bilaatiin dubbiin akkay taate waan santuu yoo haqqifamaa jira. So kanaafuu yoo amma gaagarteetiniin bakka hayyoota keenya ila ani waa tokko bakka atama hayyoota keenya tuuyitu san hayyoota jettu akkuma reefu jaalaloon si dhibse is a million of hayyu. Oromoo marti isaatu dargaggoon akkasitti dhume sun marti hayyu dhume ka akkasitti wayyaanee buqqise sun hayyuudha. Garuu ammootu yooma isaa wajjinuu dhaabachuu dandayan isaa wajjin kompiitii godhaniitiin waan isa caalu tokko hayyummaan keenya tokkummaan baheemaa mul'isuu dadhabeedha dubbiin kiyya. This is what I'm talking. Wajjinuu dhaabachuu dhabe. Isaayyuu agarteetiin yoo wanna goote okay ifam. Thank you. Sadiin kan keebiyatte. Ngoda please namni yaada isaa boo. Ana gaabara. Make it 5 minutes. Dubban. Meetu fi daqiiqaa 5 dubbadhu. Daqiiqaa 5 goona. Yeah, daqiiqaa 5. Daqiiqaa 40 qaba. Okay. Haga daqiiqaa 40. Sagal wali jechuudha. Go ahead. Yaa jara keenya waan fuuldura irraa xiyyeeffannu wallahi. Wani dabarte. Abiy Ahmed akka waliin dhahee kaan hin dhahee siyaasaa ajaa'iba hojjechaa waggaa 7 guutuu hojjechaa ture ni beeyna. Siyaasan is dirty wanni waan agartee dhaabuu qabaatee miti gara gaggalti. Numaarra mootummaa balaaleffatu kana bor mootummaa deeggaruu mara because yoonni gara keenyatti dhufe harka micciirree gara nagaatti yoonni dhufe. Akka achirraa dhabamsiifnee hallayyaa buufnu hin barbaannu. Isa kana achirratti tiksinee rakkoo siyaasaa karaa nagayaatiin furannee yoonni hunda hirmaachisee dirree nu bal'ise oofisa keenya banannee paartii mormituu biratti ijaarannee ummati ka barbaade keessaa filatee ammallee Abiy filatee yoo kam re-electii godhatu taate we are agree jechuudha agartee nuti itti wal taana rakkoon hin jirtu. Garuu siyaasan gara gaggalti dura beekuu qabna. Kun amma faarsitee bultoonni barana TPLF waliin garagalchuu qabnaa jetti. Arda immoo lakki mootummaa Oromootii jechaa jirti. Bara dabre mootummaa naftanyaa jechaa jirti turte. Arra mootummaa Oromootii jedha. Sigalee akkas jechuun daasaa horiis. Amma waan dabre mee haadhiifnu siyaasaadhaa siyaasan akkasuma nama gootii kaan faayidaaf jijjiirtii kaan wallaalummaadhaan kaan itti fakkaatti kaan maarriidhaa kaan angoodhaa akkas jechuudha. San akkasi taa'aa hubannu jechuu barbaade. Amma fuuldura kana akkam maal taana mootummaa kana garagalchinee ol garagalchinee sagal ol deebifnee gad deebifnee wanta gurran qabu ijaan qabu faayidaa isaa takkitti malee kijibarraan biyya bulchuu barbaade. Guyyaa tokko agartee nama sobdaa murna xiqqaa tokko ni sobdaa garuu miiliyoona 130 waggaa 6 guutuu yoo sobiisa kan itti fufa jettu taate ati you are damn jechuudha. Sobuu hin dandeettu. Si caala waa beeka namni waan ta'eef hayyuu hedduu jira. Uummanni kun agartee waan isaa gaariitiif waan hamtuu fi waan toltuu waan gaariif hamtuu gargar baasee beeka jechuudha. Nuti amma falli maaliidha? Mootummaan kun qabsoo qeerroof qarreetiin bakka san jira. Namichi kun nu dhagahuu dadhabee achirraa garagalchinee mootummaa haaraa nama barbaanne achi kaachuudhaaf irratti wal taanee mari'achuu qabna moo mootummaa kana micciirree ammallee abdii irraa murru gara nafinnee gara nagaatti yaalii goonaa isa kana kuushi goonaa kan jedhu mee fuuldurri keenya maal wayyaa yoo san hunda dhabne ammoo qabsoo hayyoota Oromoo hooggantoota dhaabbilee Oromoo mareesii walitti finnee dura qophaa'uu qabna. Wanni qophaa'illeen akkuma jirutti wanni jiraalleen akkuma jirutti haa ta'u. Garuu moor lafarratti mootummaan kun ammaan wani na yaachisu dhugaa rabbi mootummaa kanaa miti.
mootummaan kun akka keessa quba qabnutti dabree jira. Waa hedduun agartee kaaramiin hin jiru. Uummanni Itoophiyaa guutuun agartee waan takka fedhii irraan qabu. Yaa Rabbi kiyya yoom agartee mootummaa kan nurraa dhaba goote jechaa jira. Kun na yaachisu. Dippiloomaasiin kufee jira. Mootummaan addunyaa maal akka ta'e mootummaa kiyyibaan biyya bulchuu barbaadu akka ta'e argee jira.